Uummanni keenya aanaa Fantaallee Karrayyuutti argamu birmannaa guddaa barbaada. Uummanni keenya aanaa Fantaallee birmannaa hatattamaa Oromoo fi qaama quuqama namummaa qabu kami irraayyuu ni barbaada. Haalli uummanni keenya keessa jiru baay'ee ulfaataa fi wal xaxaadha. Yoo duulli lubbuu baraaruu qinda'aan hin godhamne waan gurraafis hin tolle waan seenaa keessattis itti saalfannu beelli hamaan namaa fi horii gaaga'u dhufaa jira. Waaqni isaan haa birmatu malee maatii tokko jalaa loonii fi re'een gaanfaa naannoo 15 hanga 72 jalaa du'ee baay'ees argaa jirra. Namni roobaa fi aduu kana keessa ala dhagaa fi qoree jala mataa qabatee jira. Maatiin guutuun jaarsaa fi daa'imni dubartiin ulfaa fi deessuun ilmoo labbaa roobaa aduu keessa ciisaa jiru. Rooba dheengadda xiqqoo tiifteen jaarsaaf jaartiin dadhabduun musaayanni namni irraa wayyaa akka lubbuun hin baane ibidda itti bobeessanii karkarsaa jiru. Mana keessa galan keessaa buqqa'anii qabeenya qabanii fi midhaan nyaataa gatanii karaa konkolaataa gubbaas ciisaa jiru. Kana namni kamiyyuu dhaqee ilaaluu ni danda'a. Oromoo salphina kana wal haa olchinu. Lammiidha haa birmannuuf lubbuu du'aa wal haa olchinu. Duuti Oromoo Fantaallee akkamitti diraamaa burteen isinitti hanqate yaa Oromoo. Boru maal jettanii maqaa uummata kanaa dhooftanii dubbattu. Wanti hedduun dubbatan osoo jiru akkatti dubbatan wallaalle. Uummata kiyyaa rabbiin isiniif haa birmatu. Warri dirmataa jirrus ta'ee warri ilaalaa jirrus jabaadha. Uummata kana bira haa dhaabbannu. Sheer walii fagoonu rakkoo uummata kana bira ga'aa jiru rakkoo isaanii qaamaan dhandhee waan gargaaruu dandeenyuun haa gargaarru. Miidiyaa garaagaraatiin sheer walii fagoonu lubbuu haa baraarru. Gargaarsa haa goonuun dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaati. Kallattii garaagaraatiin namoonni gargaaraa jirtan ulfaadhaa isiniin jenna. Ammallee gargaarsi itti hafufuun dhaamsa keenya. Nagaa Waaqayyoon turaa eebbifamaa.